Hayyee, jirra jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii kiyyaa, akkuma argaa jirtan jira burqaanii abbaan kakuu akaayii akaa jira. Jira. Maaltu dhaga'ama akaayii akaa? Ijoollummaa koo natti dhaga'ama. Ijoollummaa koo maal? Dur ijoollee taate akaayii akka uftee guddatte moo? Waaddii waaddadheera boqqolloo lafa. Boqqolloo waadaa turte miti? Bakka har'a boqqolloo nu waaddaa jechuudha. Bishaateera akaayichi akkam? Halaan xiqqii jedhee. Halaan xiqqii kan jedhama jiranii. Bishaateera mi qammas ilaalee? Boqqollitti baay'ee jaalatta. Bishaateera? Irraa ba'uure? Irraa baasi bakka. Bishaatee? Basma'a. Maali gaa? Amma eelicha irraa fuudhiti boqqolloo saafee waadda. Cabsoo tokko tokko nuu taati. Karaa lama walirra kaa'i karaa lachuu. Isa booda taa'i waadii, ani immoo dhaqee buna fidee dhufa jechuudha. Boqqolloo waaddachaa jirra. An dhaqee achitti buna irraa baasee dhufa. Ijoollee warrooti egaa boqqolloo waadduu. Mucaan koo ilaalli hin dagatin. Itti guddanne. Xoos yeroo isin jettu garagalchina jechuudha. Wuu, mabraatii. Hin deeme? Adeemu kan boqqolloo waaddachaa jira. Homaa rakkoo hin qabu. Homaa rakkoo hin qabu. Boqqolloo keenya waaddachaa jira. Inni buna hore buna malee moo? Kanan danfa. Kanan danfa. La tumuun jedhe. Ani koo buna daakuuf deemeen ture. Mee dhagma. Ajaa'iba, boqqolloon isaa baay'ee mi'aawa ishee. Duratti yerootti laga boqqollootti jiraatu horii eegne laga boqqollootti isa boqqolloo waaddatan faan beektu. Boqqolloon qe'ee malee laga hin jiru biyya keenya. Ijoolleen lagan gojjamootatu jira. Warra hojjettoonni jiru. Garuu balbala keenya ijoollee xixiqqoo isaanii boqqolloon hin jira ture balbala. Otoo hin gahiin fa'aa aannan nyaanna. Waaddani lagatti waadan jetti dada. Qe'eetti waadda. Isa balbala godoon jira. Yeroo boqqolloo eegan. Amma ga'ee baadiyyaatti yeroo boqqolloon ga'u goodaadhumatti qe'eetti laga faatti qabsiisanii yeroo waadan hin jira ijoollee. Goda boqqolloo jira, goda boqqolloo keessatti. Isa yaadanne yeroo Kun amma waadaan jira. Kondominiyeemiin goda boqqolloo irra maal jirti? Dhugaa keetti garatti ba'an garatti lixan jiru. Si jalaa fide Maaloo boqqolloo kee qaba. Waaddiin jira kun. Loboxiinis jira, alaan xiqqeen waaddiin jira, alaan xiqqee malee waan ta'eef hin jiru. Laanxiqiin maalidha? Ha? Alaan xiqqee jechuun Haasaa artinis ishee. Boqqolloo irraa molqanii akkuma irraa molqanitti otoo qolli isaa irraa hin bahin ibidda keessa godhu. Ibidda mokonko'anii ibidda qabsiisanii jechuudha. Achitti gaggalagala. Qolli isaa inni irraa nyaatamu irraa nyaatame, inni kaan irratti hafee akka mulluu mokok jedhee ba'a jechuudha. Baay'ee mi'aawa bakka. Mulluu jechuudha. Obboleessa mulluu. Obboleessa shummoo. Qola faanadha. Qola faana ibidda keessa isa kaa'amu. Akkasitti molqoo qarraa goonee akkuma molqoo. Ah. Nan beeka, yaadadhe. Halaan xiqqii jedhama. Alaanxiqii. Abidda keessa kaa'aniitu abidda irra gargashu. Miti qola faana. Fi booda qola sana irraa baasanii. Mokok jedhama jira. Fuudhanii egaa. Yeroo masqalaa fa'aa waan kana hin godhamu. Masqala fuudhanii. Masqalaa fa'aa irratti gidduu isaa isa daamaraa miti naawwa sana guban, ibsaa gubanii gidduu isaa baaluma isaatiin keessa naqaman. Tussoo wajjin. Tusoo masqalaa amma beektu yoo ta'e, tusoo masqalaa sin jira jechuudha. Tusoon baqala masqalaa maal jettanii warra gaafattanii fi warra hin beekne, warra masqala hin beekne yoo jiraattan. Namni masqala beekne jira deema. Xaafii diimaa bukeessaniiti duqeetti isaa ashaganii otoo hin bukaa'in jechuudha. Achumatti bukkee sukkumanii. Hin bukaa'in jechuun otoo hin bilchaatiin bukaa'e jechuun bukeessanii bishaan mana bukeessanii baalaan xaqalanii ibidda keessa godhan damaraa keessa. Halaan xiqqinni hojumaan ta'a jechuudha. Innillee baay'ee mi'aa qixxaan sun qixxaadha miti jireenyi. Basma. Ara mooyaan kan dabale. Ogummaan koo dabale. Ele. Gara kaameeraatti guutii maal akkamitti akka waaddeessa agarsiisa. Ana warri waaddii barbaadan kun akkasitti. Akkaan ishii jalaa galata gooneera, jalaa gashineerra. Buna ammaan godhe sitti bitaa. Hin dhufaa dhufa. Tokko tokko nu waadee abbaa manaatu moo haadha manaatu mataa nyaata? Abbaa manaa hudduu nyaata. Waan inni jedhe abbaa manaa hudduu nyaata. Kan immoo beekamaadha akka hudduu nyaatu bara. Haati manaa immoo mataa nyaatti. Maaliif waxii haati gootee ishee qammasu ishee miti, mataa waxii nyaatte jedhama. Dhuguma mataa waxii naqa qammastu dubartiin fufurdachaa deemti iyyuu waxii qammasaa hudduu xargachaa. Distii koo ishee jalaa xaragatu dhiiratu jaallata baay'ee xaragachuu. Ayiree, dubartoonni garuu hudduu baasisaa jedhan. Shiroo amma dhiirri baay'een shiroo yeroo nyaatu mana shirootti hudduu isheen xaragatu. Ishee jalaa jechuudha. Jalaa xaragatu. Ilmee kakuu nan baadha. Maa? Maafii boosire. Maa dada? Kanaaf yeroo kana waqtii isaa waan ta'eef, bakka waqtii isaa waan ta'eef boqqolloo nyaachuu hin qorras waan ta'eef, bokkaa waan ta'eef kasala qabsiisuu waan akkas akkasii, ibsaan illee amala hin qabu. Barii badee amma immoo deebi'ee ofii ammas hin bade. Kan isin jenna affeerraa keenya. Tash tashash. Garuu isa akaa'amurra isa waadamu hin jaalladha. Hunda isaarra immoo isa mulluu affeelan hin jaalladha. Logoxii moo waaddii jaallatta? Mulluu isaa. Shummoo. Mulluu isa achii immoo kana jechuudha. Akaayii ishii badaa manatti hin jaalladhu. Reef nyaachuu jalqabe iyyuu akaayii jechuudha. Durarra. Kana kan maamiltoota keenya akka boqqolloo yaaddanis, akka biyya yaaddan, yeroo boqqolloo laaltanii biyya keessantu isinitti mul'ata, maatii keessantu isinitti mul'ata, qe'ee keessantu isinitti mul'ata. Miteera jiraan illee kun ammas bara durii waggaa meeqa dura raawwachaa ture yaadateera. Waggaa 20 dura. Ijoollummaa isaa sangoota eegu, jabboota eegu sana yaadate. Jira jabbii eegdee taate. Sirmoo maaliif? Biyya keenya qotee bulaan gabaree qaba, gabaree. Ahaa, isin gabaree qabdu jechuudha jalqabu. Gabareen buna boodditti. Buna funaanti. Boqqolloon ni haramti. Xaafii ni qota. Maasaan fagoo fagoo deemanii jiran. Qeerra baay'ee fagaataa jechuudha. Ijoolleenis dubartoonnis haquu hin danda'an jechuudha. Kanaaf horiin eegne kaa. Horiin eegnes waa'ee hojii baadiyyaa tokko hin hojjenne kaati. Waa'ee qonnaan baay'een beeku. Qonna. Buna gonfa tokko garuu nan funaannaa yeroo buna. Ofii kee funaannattee maal goota meennaa hin gurguratte? Koshoroo faatte nyaachaa ture muuzii. Gurgurattee moo? Eessatti gurgurta mooti? Achi mandara keessa dhufanii gaba naggaadeen jiran bitti. Ahaa. Ishee garuu funaannattaa jechuudha. Booda isaas hin gurgurra. Haa. Qishiriis goonee hin gurgurra. Kana fakkaata Innaa gaa. yeroo bunni hin ga'u baay'ee namoonni naannoo keenya baay'ee sooreyyi innaa yeroo bunni ga'u jechuudha. Hundumtu sooressa. Buna gurguratu. Yeroo ganna ganna xinnoo ibdi malee ganna ganna immoo inni ciccimaan sammuu qaaraa gurgurata. Silaa qaaraan barbarreen jira biyya keessa. Wallagga jiramu barbarreen sirriitti. Sirriitti. Namoonni ciccimoo ta'an bonaaf ganna gabiin dhaban. Faasikaa booddee namoonni baay'een qaaraa gurguratu. Guboon hin qaanni barame. Inni ture inni dafeeti yoo roobni roobe dafeeti ga'a. Jala jalaan immoo hin facaafatanii hin dhaabbatanii qaaraan dafee ga'a. Bakka namni baay'een kaashiin dhabu harkarra hin qabu Kanaafuu bakka baay'ee naannoo keenyatti. Naannoon keessan baay'ee gaariidha. Wal jalaan gahaa fi jechuudha waan isaan qotatan. Naannoo fulbaanaatti immoo boqqolloon hin ga'a. Sareenuu eegee awwaliidhaatti jedhama gaa. Saree? Yeroo boqqolloon gahu sareenuu eegee awwaliidhaatti jedhama. Baadiyyaatti koo boqqolloon geenyaan rakkoon hin jiru bakka. Rakkina hin qaban. Hundumtu akka godhe nyaata. Amma boqqolloon gahutti bichaadha. Alaa geenyaaf baay'ee isaatti ture. Kakuun boqqolloo ofe kana waan beektee nyaattu itti fakkaatetti bu'aatti. Kana fakkaata kaa ijoollee keenya. Boqqolloo kana ofii keenyaaf miti warri dharraasaa qabdan illee isin nyaannerra akkuma nyaattanitti yaada'a. Isaan hin nyaanne akka ofii keessa yaadamu godhaa fudhadhaati. Dharraa sabaa. Ciao ciao.